Waaw waaw, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, waaw, haa nyaannu, haa nyaannu, haa nyaannu. Kunoo haala kanatti qopheeffanneeti jechuudha. Inni bilaa, inni bilaa jechuu jirra. Kabajamtootaa fi hordoftoota Maammee Komedii Oroo Tuubii jalatti, Oroo Tuu jalatti argamtan, waaw, kunoo haala kanatti kubsii dhoo'anii jechuudha. Ijoolleen tuni nyaachuuf yaana. Mana isaaniiti kan hin dhaqe. Kunoo manni isaanii kana fakkaata. Waaw, haa nyaannu. Ijoolleen tuni qeerroo Kamise, qeerroo Wallooti jechaadha. Qeerroo Walloo teenya kubsii dha'uudhaan beekamtuudha jechuudha. Qeerroon Walloodha. Kubsii dha'uudhaan Saudi Arabiyaa keessatti beekamtuudha. Dhalaa feeterra dhootti. Nadhoo feeterra dhootti jechaadha. Haala kanatti jechuudha. Kunoo